mana keessan teessanii karaa foddaa televezyiinii Afirii Heelzii barnoota keessan kan hordofaa jirtan kun biiroo barnoota bulchiinsa magaalaa Finfinneetiin qophaa'ee kan isinii dhiyaatu barnoota baayoloojii kutaa 7ffaati. Qopheessaan barsiisaa Alamaayyoo Geetahuun. Sagantaa lammaffaa mata dureen hedda. Egaan barattoota akkam jirtu? Nagaa keessanii? Yeroo darbee mata duree boqonnaa 4 biqiltoota jedhu keessatti garaagarummaa biqiltootaa akkasumas immoo biqiltoonni daraaraa amalata isaan qaban tokko tokkoon waliin ilaallee turre. Kanaaf akka yaadachiisaatti yeroo darbee waa'ee maalii barannee biqiltoonni hammaan garaagarummaa qabaachuu isaanii gosaan facaatiidhaan garaagarummaa qabu jenne. Biqiltoonni daraaraa qabaachuu isaaniitii fi daraaraa bu'uu isaanii irratti hundaa'uudhaan garee gurguddaa lamatti qoodamuu jenne. Biqiltoonni daraaraa kanneen daraaraa qabanidha. Fakkeenyaaf warra akka boqqolloo, warra akka qamadii, garbuu fi kan kana fakkaatanidha jenne. Biqiltoonni daraaraa maleeyyiin moosii, kaarrolee, jimnoospermiidha jenne. Kanaaf biqiltoonni daraaraa qabeeyyiin isa ta'anii daraaraa maleeyyiin caasaa wal hormaataa adda addaa qabu jenneerra. Fakkeenyaaf kooniidhaan kan wal horan jimnoospermoonni kooniidhaan akka isaan wal horan, kaarroleen caasaa soorasii jedhamuun akka inni wal horu, moosiin dhukkee gaametoofaaytii jedhamuun akka inni wal horu, anjiyoospermii yookiin immoo biqiloota daraaraa jennee warri nuti waamnu daraaraan akka isaan wal horanii yeroo darbe barannee turre. Dabalataanis amala gooroo biqilootaa jechuun akka waliigalaatti biqiloonni orgaanizimoota kanneen biroo irraa maaliin adda ta'u kan jedhu barreerra. Amaloonni gooroo biqilootaa inni jalqabamaan tokkoffaan daraaraa qabu jennee seelii yuukaalootaa irraa ijaaramu jennee seel hedduudha jennee adeemsa footoosenteesiisiitiin soorata mataa isaanii qopheeffachuu danda'u jenne. Kanaafi cichaan seelii biqilootaa seeluloosii waan jedhamu irraa kan ijaaramuudha jenne yeroo darbe. Inni kun amala gooroo biqilootaati. Amala waliigalaa biqiloota daraaraa gaafa ilaallu immoo biqiloonni daraaraa kan qaban ta'uu isaanii, biqiloonni daraaraan sanyii firii qabaachuu isaanii, biqiloonni daraaraan amala fertilaayizeeshinii addaa qabaachuu isaanii. Kana jechuun fertilaayizeeshiniidhaan booda oovaariin gara firiitti, ooviyuuliin gara sanyiitti akka inni guddatu ilaallee turre. Amalli biroonni biqiloota daraaraa maayinni bullaan daraaraa kormaa daddarbuudhaaf caasaa mijataa isaan dandeessisuu hin qabu jenne. Fakkeenyaaf halluu baala daraaraa, nadhii daraaraa waan qabanii fi bullaa daraaraa hedduus waan qabaniif haala salphaa ta'een babal'achuu yookiin wal horuu danda'uu jennee ture yeroo darbe. Kana faana barnoota keenya yeroo darbee keessatti jechuudha. Barnoota keenya yeroo darbee keessatti qaamolee gurguddoo biqilootaa ilaallee turre. Biqiloonni qaamolee gurguddoo 3 qabu jenne. Isaanis hidda, jirma, baala kan qaban yoo ta'u inni arfaffaanii daraaraadha jenne. Daraaraan immoo erga biqilaan sun ga'eessa ta'e yookiin wal hormaataaf ga'eessa ta'e booda kan dhufuudha jenne barnoota keenya yeroo darbee keessatti. Egaan barattoota kun mata duree ijoo torban darbee baranne yoo ta'u sagantaa tamsaasa barnoota keenyaa lammaffaa guyyaa har'aa irratti hidda waan jedhutu ilaalla. Hiddi qaama biqiltootaa keessaa isa tokkodha. Kanaaf hiddi qaama biqiltuu biyyee keessatti argamudha. Hiddi biqiltootaa maaliif fayyada yoo jenne tokkoffaa
biqiltuu biyyee keessatti gadi hodhee qabuudhaaf gargaara. Lammata bishaanii fi albuudota biyyee keessaa xuuxuuf. Sadaffaa hiddi tokko tokko akka kuusaa soorataatti tajaajilu. Fakkeenyaaf hundee diimaa fudhannu hiddi isaanii akka kuusaa soorataatti tajaajila jechuudha. Kanaan wal qabsiifnee hidda jennee kan waamnu kun caasaalee gurguddoo karaa alaatiin mul'atan qabu hiddi. Fakkiidhaan yoo ilaalle jechuudha. Fakkiidhaan yoo ilaalle kun hidda yoo ta'e hidda jalqabaa jennee kan waamnu kun hidda ijoo jalqaba hundee jirmaarraa guddatudha. Isa kanaan maal jennaani? Hidda jalqabaa jennaan. Hiddoonni lammaffaan hidda jalqabaa yookiin hidda ijoo irraa biqilan yookaan immoo baanii hiddoota cinaa jedhamaniitu waamamu. Hiddoota cinaa jedhamaniitu waamamu. Kanaaf hidda jalqabaa kan jennu akkuma fakkiin argaa jirtan isa kanaadha. Hiddoonni immoo hidda jalqabaa yookiin hidda ijoo irraa maddan kun hidda cinaa jedhamanii waamamu. Gara bitaatiif gara mirgaatti jechuudha. Karaa biraatiin immoo hiddoonni baay'ee xixiqqoo ta'an hidda jalqabaa yookiin hidda ijoo fi akkasumas hiddoota cinaarraa ba'an immoo hidda rifeensee kan jedhaman jiru yookaan rifeensa hiddaa kan jedhaman jiru. Akkuma fakkii irratti argaa jirtan hidda jalqabaa kana irratti kan mul'atu hiddi rifeensaa yookaan rifeensi hiddaa jira. Akkasumas immoo hidda cinaa irratti kan mul'atee jiru jira jechuudha. Kanaaf caasaaleen gurguddoo ala hiddaati jennee warri nuti waamnu eenyu fa'a yoo jenne inni jalqabaan hidda jalqabaati. Hidda ijoo hundee jirmaarraa ka'u. Hiddoonni hidda jalqabaa irraa maddan immoo hiddoota cinaa jedhamu. Hiddoonni cinaa hamma hidda jalqabaa hin gaane qaqallaadha. Kanaaf rifeensa hiddaa jennee warri waamnu immoo eessarraa maddu jenne? Hidda jalqabaarraas madduu danda'u, akkasumas hidda cinaarraas damee ba'aniidha. Kanaaf rifeensi hiddaa albuudaa fi bishaan xuuxuu keessatti qooda ni fudhatu. Albuudaa bishaan xuuxuu keessatti qooda ni fudhatu jechuudha. Inni birooni akkatti kana yeroo ilaaltanii fiixee hiddaa kan jedhu jira. Fiixee hiddaa jennee kan waamnu immoo waan akkamitti jennu qaama hiddaa gara lafaatti guddatu. Qaama hiddaa ta'ee kan gara lafaatti guddatu yookaan biyyee keessatti asii gadi guddatuuni fiixee hiddaa jennaan. Caasaan hiddaa kan biraanii agoogee hiddaati. Agoogee hiddaa jennee kan waamnu kun immoo akkuma fakkii kana irratti ilaaltan fiixee hiddaa uwwisuun yookiin aguuguudhaan balaarraa kan ittisuudha. Kana jechuun fiixeen hiddaa guddinarra jiru akka hin miidhamnee fi kan uwwisu balaarraa kan ittisu aguuggii fiixeeti jechuudha. Kanaaf hidda karaa alaatiin gaafa laallu caasaa kana qabaataa jechuudha. Hiddi karaa alaatiin gaafa laallu. Inni birooni hidda sirnoota gurguddaa lamatti addaan qoonneetu laalla. Sirnoota gurguddoo lamatti addaan hirreetu ilaalla. Kanaaf sirni hiddaa gurguddoo lamaanii sirna hiddaa haadhoo fi sirna hidda qaajjisoo jedhamaniitu waamamu. Sirna hiddaa haadhoo jennee kan waamnu hidda jalqaba biyyee keessatti asii gadi guddatuuni hidda haadhooti jenna. Fakkeenyaaf kaarota. Hidda jalqaba biyyee keessatti asii gadi guddatu kaarota. Inni kun fakkeenya sirna hidda haadhooti. Inni birooni hidda qaajjisoo jennee kan waamnu hiddoota xixiqqoo yeroo biqiltuun mutaa'u. Hiddoota xixiqqoo yeroo biqiltuun mutaa'u baay'atanii hundee jirmaarraa yaa'aniin hidda qaajjisoo jenneetu waamna. Hidda qaajjisoo jenneetu waamna isaaniin.
Kana jechuun maal jechuudha? Fakkeenyaaf margaa fudhannu. Margi gaafa hidda baasu hidda qaqalloo baasuudhaan kallattii garaa garaatti yaa guddatu jechuudha hiddoonni isaanii. Sirna hidda akkasiitiin sirna hidda qaajjisoo jenneetu waamnaa jechuudha. Egaan barattoota qaamolee biqiltuu keessaa inni lammaffaan jirma. Akkuma beekamu jirmi qaama biqiltuu biyyee oliiti. Kanaaf jirmi qaama biqiltuu biyyee oliiti. Jirmi baalaa fi daraaraa dabalatee sirna gubbaa biqiltuu uuma. Maal dabalatee? Baalaaf daraaraa dabalatee. Kanaaf biqiloonni daraaraan jechuudha. Lallaafinaa fi jabina jirmaa irratti hundaa'uudhaan bakka lamatti isaan qoonna. Kanneen jirma lallaafoo qaban herbaasheestirii jennee warra waamnu jechuudha. Herbaashees jennee warra waamnu. Kanneen biroon immoo warra jirma jabaa qaban muka jennee warra waamnu jechuudha. Kanaaf biqiloota daraaraa lallaafinaaf jabina jirmaa irratti hundoofnee bakka meeqatti qoonna? Lamatti qoonna. Kanneen jirma lallaafaa qaban yookaan herbaasheesii fi kanneen jirma jabaa yookiin muka qaban jenneeti iddoo lamatti addaan hirreet ilaalla. Egaan barattootaa barnoota keenya yeroo darbee keessatti akkuma caqasne keessi jirmaa fi hiddaa caasaa wal isaan fakkeessuu qabu jennee turre yeroo darbee yaadattu yoo ta'e. Caasaan isaan wal fakkeessu maa inni? Tokkoffaan ipidermisiidha. Ipidermisiin tishuu jabaa karaa alaatiin argamuudha. Akkuma asirratti argitan jechuudha. Inni birooni koorteksiidha. Koorteksii jennee kan waamnu kun immoo tishuu jabaa ta'ee karaa jalaatiin tishuu jirmaatii fi hiddaatti aanee gara jalaatti kan argamuudha. Koorteksii jennee kan waamu. Inni kan biraani caasaan jirmaa fi hidda wal fakkeessu inni kan biroon tishuu vaaskulaariiti. Tishuu vaaskulaarii asirratti ilaaluu dandeessu. Tishuu vaaskulaarii jennu immoo bakka meeqatti qoonne yeroo darbe? Iddoo lamatti qoonne ilaalle. Tishuu vaaskulaariin akka waliigalaatti tishuu geejjibduu jechuudha. Tishuu geejjibduun kun immoo maali? Fiiloomiidhaa fi zaayilemiidha. Fiiloomii jennee kan waamnu kun nyaata geejjibuuf kan biqiloonni itti gargaaramanidha. Zaayilemii jennee kan waamnu garuu kan biqiloonni albuudaa fi bishaan geejjibuudhaaf itti gargaaramanidha. Kanaaf fiiloomiidhaaf zaayilemiidhaanii lamaan isaaniitiin akka waliigalaatti maal jennaan? Tishuu vaaskulaarii jenneetu waamna. Inni birooni piiziidha. Piizii jennee kan waamnu kun jechuudha. Tishuu gidduu yookiin walakkaati. Baay'inaan jirma biqilootaa keessatti kan hin argamu. Baay'inaan jirma biqilootaa keessatti kan hin argamu piizii jenneetu waamna. Inni kan biraani yeroo darbee kichuudhaa fi kulaannee turree kutaa qaamolee biqiltootaa guddachaa jiran kan fiixee jirmaatii fi hiddaatti argamaniini kichuu jenneetu waamna. Isaan kun kutaa qaamolee biqiltootaa guddachaa jiran eessaaf eessatti argamu? Fiixee jirmaatii fi hiddaatti argamu. Isaaniin kichuu jenneetu waamnaa jechuudha. Egaan barattootaa eega waa'ee jirmaa kana jenne dalagaan beekamuu jirmaa maali? Biqiloonni jirma maaliif itti fayyadamu? Biqiltoonni jirma kan isaan itti fayyadaman bishaanii fi albuudota hidda biqiltuu irraa gara qaamolee birootti geessu. Bishaanii fi albuudni hidda biqiltuutiin biyya keessaa xuuxameera. Jirmaan immoo gara qaamolee biqiltuu kanneen birootti geejjibamu jechuudha. Inni lammaffaan dalagaan yookiin faayidaan jirmaamaa inni qaamolee biqiltuu gara olii kanneen akka baalaa, daraaraadhaa fi firii maal godhaa? Baata. Soorata baala biqiltuu irraa gara qaamolee birootti geejjiba. Kana jechuun adeemsa footoosinteesiisiitiin nyaata baala biqiltootaa keessatti qophaa'e gara qaamolee biqiltuu birootti geejjibuu keessatti qoodan uffata jirmi.
Inni birooni biqiloota jirmaa biqilootaa biraatti maramanii guddatan deeggaruudhaan. Fakkeenyaaf warra akka lojoo. Lojoon amma jirma biqilootaatti marachuudhaanitu guddata. Kanaan ala ol bahee guddachuu hin danda'u. Kanaaf jirma biqiltoota akkas akkasii illee itti maratanii akka isaan guddataniif jirmi ni gargaara. Asirratti yeroo ilaaltan isaan kun warra jirma jabaa qabanidha. Kana jechuun warra jirma jabaa qabanidha jennee isaan kun immoo warra herbaasheesii yookiin jirma lallaafaa qabanidha jechuudha. Fakkiidhaan gaafa ilaaltan asirratti. Egaan barattootaa qaamolee biqiltuu keenya keessaa inni sadaffaan baala. Inni sadaffaan baala. Baalli qaama biqiltuu gara gubbaa ta'ee jirma irratti kan inni dagaageetu argamu akkuma beektanii jechuudha. Innis batteef bal'aa waan ta'eef adeemsa footoosintasisii keessatti gahee guddaa qaba. Kana jechuun batteedha, bal'aadha, gara ifa aduutti garagalee waan jiruufi kiloorofiin achi keessatti argamu anniisaa ifa aduu xuuxuudhaanii biqiloonni akkamittiin gulukoosiidhaaf oksijiinii akkaataa isaan itti oomishaniif haala ni mijeessaa jechuudha. Inni biraanii baalli akkuma kana dalagaan isaa maali yoo jenne baalli dalagaalee gurguddoo armaan gadii qaba isaanis baalli dalagaalee gurguddoo armaan gadii qabaa inni irra tokkumaa inni adeemsa footoosinteesiitiin soorata qopheessaa inni. Footoosinteesiin haaraa akkasitti hin taane footoosinteesiin adeemsa biqiloonni magariisaa ittiin nyaata mataa isaanii qopheeffatanidha. Maal gargaaramanii? Bishaan, kaarboon daayoksayidii, anniisaa ifa aduu, kiloorofiiliin xuuxameen gulukoosiidhaa fi oksijiinii oomishu. Kanaan adeemsa footoosinteesiin soorata qopheeffatu jenna. Inni biroon wal jijjiirraa gaasiiti. Baalli biqilootaa wal jijjiirraa gaasotaa keessatti qooda ni uffata. Akkas jechuun maal jechuudha? Baala biqilootaarra qaawwaa istoomaa jedhamutu jira. Qaawwaa istoomataa jennee waamnu kun baay'inaanii istoomataa jedhama. Tokkoon isheetiin istoomaa jenna. Karaa sanaan jijjiirraa gaasii geggeessa. Jijjiirraa gaasii geggeessa gaafa jennu oksijiinii oomishame karaa qaawwa kanaa gara qilleensa atmosfeeratti yookiin naannootti ba'a. Kaarboon daayoksaayidiin oomisha nyaataatiif barbaachisu immoo karaa qaawwa kanaatiin gara biqiltootaa seenaa jechuudha. Kanaaf jijjiirraa gaasiif gargaara. Inni biroon bishaan gara naannootti gadi lakkisuuf gargaara. Bishaan bifa urkaatiin gara naannootti karaa maqaawwaa kanaati kan inni raawwatu jechuudha kun. Inni birooni soorata kuusuuf gargaara. Egaan barattootaa mee gaaffiin isin gaafadha. Bakka teessan teessanii deebii isaa akkasii yaaltanii fi carraan isin ilaalla. Innis maa inni bishaan gara naannootti gadi lakkisuu gaafa jennu kun adeemsa biqiloonni magariisaa bishaan bifa urkaatiin gara qilleensa atmosfeeritti gadi lakkisuun isaanii maal jedhama? Irra isin deebi'a. Adeemsa biqiltoonni magariisaa bishaan bifa urkaatiin gara qilleensa naannootti yookiin atmosfeeritti gadi lakkisan maal jedhameetu beekama? Kanaaf adeemsa kanaanii tiraansipaayireeshinii jenneetu waamna. Yoo argattan baay'ee gaariidha. Baay'ee gaariidha. Kanaaf adeemsa akkasiitiin tiraansipaayireeshinii jenneeti waamnaa jechuudha. Inni kan biraan kutaalee baalaa gurguddoo ilaalla. Yeroo kutaalee baalaa gurguddoo ilaallu bakka lamatti qoonneetu ilaalla. Akkamitti ilaalla? Tokko caasaa baalaa karaa alaatiin maal fakkaata baalli yeroo ilaallu alaan? Akkuma asirratti argaa jirtan kana. Akkuma argaa jirtan kana karaa alaatiin maal fakkaata baalli yeroo nuti ilaallu? Kanaaf baalli karaa alaatiin gaafa ilaallu laamina, qarqara baalaa, veenii, hidda jidduu, utubaa baalaa, jirma kan jedhu asirra jira. Akkuma ilaaltan laamina jennee kan waamnu kutaa bal'aa baalaati. Kutaa bal'aa baalaa kanaanii laamina jenneetu waamna. Kana jechuun hidda jidduutii fi veenii kan of keessaa qabu. Hidda jidduutiin veenii kan walitti
hidhamee jiru kutaa bal'aa kanaan laamina jennee waamna. Qarqara baalaa kan jennu immoo cinaa baalaa kanarratti bifa kanaan muraa nyaataa kan fakkaatu ta'ee kan asirratti kan argamu kanaan qarqara baalaa jenneetu waamna. Inni biroon hiddoota qaqalloo hidda jidduu irraa gara bitaatiif gara mirgaatti akkasumas baalaa keessa bifa neetiitiin yaanii jiran kanaan immoo maal jenna veenii jenneetu waamna. Inni biroon hiddi utubaa baalaa irraa jalqabee laamina keessa qaxxaamuru asichi gara fuula duraatti jechuudha. Argamu kanaan immoo maal jennee waamna hidda jidduu jenneetu waamna. Asii qabee hanga asitti kan jirtu kana jechuudha. Veenota kan jennu immoo gara kanattis warra faca'anii jiran kanaa jechuudha. Inni biroon utubaa baalaa kan jennu kun baala utubee kan qabu kana jechuudha. Akkuma maqaan isaa ibsu baala utubee kan qabu kanaan utubaa baalaa jenna. Egaa akkasitti gaafa laallu caasaa baala karaa alaatiin gaafa laallu jechuudha bakkeetti. Garuu keessa baalaa gaafa laallu yookiin baala yoo murre maayikirooskooppii jalatti yoo ilaalle kana fakkaata. Fakkiidhaan gaafa laaltan jechuudha. Kanaaf keessi baalaa caasaalee gurguddoo meeqa qabaa? Caasaalee gurguddoo 3 qaba. 1 baqqaana epidermisii qaba. 2 baqqaana meesoofilii. Meesoofiliin asirratti barreeffamee jira ilaaluu dandeessu. 3ffaa irratti epidermisii jalaa baqqaana epidermisii jalaa jenneetu waamna. Kanaaf baqqaana epidermisii gubbaatii fi baqqaana epidermisii jalaa irratti uwwisa alaa jabaa kan ta'e katikilii kan jennu jira. Katikilii kan jennutu jira. Katikiliin maal jenna yeroo darbe? Amala zayitummaa kan qabuuf baalli biqiltuu nyaattotaan akka inni hin miidhamnee fi haguugee kan eeguudha jenna yeroo darbe. Kanaaf katikiliin epidermisii gubbaarras jira, epidermisii jalaarras ni jira. Amala zayitummaa kan qabu caasaa jabaa keessi biqiltootaa nyaattotaan akka hin miidhamnee fi kan haguugee eeguudha jenna yeroo darbe. Aaras kanuma jennaa jechuudha. Inni biroon baqqaana meesoofiliiti. Baqqaana meesoofilii jennee kan waamnu kun iddoo lamatti qoodama. Meesoofilii ispoonjiitii fi meesoofilii paaliseediiti. Iddoo lamatti qoodneetu laallasa kana. Meesoofilii ispoonjii akkasumas meesoofilii maalii? Paaliseedii jenneetu bakka lamatti qoodneetu laallaa jechuudha. Meesoofiliin ispoonjii lakkoofsa kiloroopilaastii muraasa of keessaa qaba. Garuu meesoofiliin paaliseedii kiloroopilaastii hedduu waan of keessaa qabuu fi bakka irri caalaa footosentesisii keessatti gaggeeffamudha. Lakkoofsa kiloroopilaastii hedduu qaba. Irra caalaan footosentesisii kan inni gaggeeffamu meesoofilii paaliseedii keessatti. Meesoofilii ispoonjii keessattis ni gaggeeffama garuu amma meesoofilii paaliseedii hin ga'u jechuudha malee. Kanaaf baqqaana epidermisiin jalaa immoo maal of keessaa qabu? Bakka qilleensaa of keessaa qabu. Seelota waardiyyaa of keessaa qaba. Qaawwaa istoomaataa jennee sila waamnu of keessaa qaba. Egaan barattootaa maaliif gargaaru isaan kun? Qaawwaa istoomaataa jennee kan waamnu kun jalqaba akkuma maqaa dhoofne dabarre bakka jijjiirraan gaasotaa itti gaggeeffamudha. Kana jechuun oksijiin baala keessaa gara alaatti alaammoo kaarboon daayoksaaydiin gara baalaatti kan inni ittiin seenu karaa qaawwaa istoomaataa kanaati jechuudha. Seelota waardiyyaa jennee kan waamnu garuu banamuudhaa fi cufamuu qaawwaa istoomaataa warra to'atanidha. Banamuu fi cufamuu qaawwaa istoomaataa warra to'atanidha. Egaan barattootaa mana keessan teessanii karaa foddaa televezyiinii Afirii Heelzii barnoota keessan hordofaa kan jirtan barnoota guyyaa irraa baranne al tokko irra sidii deebi'a. Akka isin hubattan waan baay'ee akka isin asirraa hubattan abdiin qaba. Mata dureen guyyaa irraa baranne qaamolee hidda biqilootaa qaamolee biqilootaa gurguddoo keessaa isa jalqabaa hidda ilaalle. Hiddi qaama biqiltuu biyyee keessaatiin
Hiddi biqiltuu biyyee keessatti gad qabuudhaaf gargaara inni. Hiddi bishaanii fi albuuda biyyee keessaa xuuxuudhaaf gargaara inni. Hiddi tokko tokko immoo akka kuusaa soorataatti gargaara yookiin tajaajila jenneera. Inni birooni caasaaleen gurguddoo ala hiddaa immoo maali? Caasaaleen gurguddoo ala hiddaa maali? Caasaalee gurguddoo ala hiddaa jennee warri nuti waamnu hidda jalqabaa, hiddoota cinaa, hidda lammaffaa jechuudha warra hidda jalqabaa irraa ka'an, rifeensa hiddaa, fiixee hiddaa fi haguuggii fiixeetiin. Inni birooni biqiltoonni sirna hiddaa gurguddoo lama qabu inni. Sirna hidda haadhoo fi sirna hidda qaajjisootii jenne. Sirni hiddi haadhooni hidda jalqaba biyyee keessatti gadi guddatuudha jenne. Eessarraa ka'e? Hundee jirmaarraa ka'e. Fakkeenya kaarota fudhanne. Sirni hidda qaajjisoo immoo hiddoota xixiqqoo yeroo biqiltuun mutaa'u baay'atanii biqilaniidha jenne. Fakkeenyaaf eenyuun fudhanne? Marga fudhanne. Inni kan biraani qaamolee biqiltuu keessaa jirma fudhanne. Jirma baranneerra. Jirmi maali kan jedhu? Jirmi qaama biqiltuu biyyee oliiti. Jirmi baalaaf daraaraa dabalatee sirna gubbaa biqiltuu uumayin. Kanaaf biqiltoonni daraaraa lallaafinaa fi jabina jirmaa irratti hundaa'uudhaan bakka meeqatti qoodamu jennee bakka lamatti qoodamu jenne. Isaanis kanneen jirma lallaafaa qaban yookiin herbaasheessii fi kanneen jirma jabaa qaban yookiin muka qabanidha jenne. Dabalataan barattoota keessi jirmaatii fi baalaa kan isaan wal fakkeessu caasaa muraasa qabu jenne. Isaanis epidermisii, koorteksii, tishuu vaaskulaariitii fi fiiziidha jenne. Inni birooni dalagaalee jirmaa beekamoo laalleerra. Jirmi qaamolee biqiltuu gara olitti argaman warra akka baalaa, warra akka daraaraa utubee baachuudhaaf gargaara inni. Bishaanii fi albuuda biyyee keessaa hiddaan xuuxame gara qaamolee biqiltuu kanneen birootti geejjiba inni. Karaa biraatiin soorata baala biqiltuu irraa gara qaamolee birootti geejjiba inni. Inni birooni biqiloota jirma biqiloota birootti maramanii yookiin hirkatanii guddatan deeggaruu irratti ni gargaara jenneerra. Inni biroon mata dureen barnoota keenyaa inni xumuraa irraa baala. Baalli qaama biqiltuuti. Jirma gubbaa ta'eet bal'aadhaaf akkasumas battee waan ta'eef footoosinteesiisiif haala mijaa'uma inni. Dalagaan baalaa ni ijoon maal kan jedhuuf adeemsa footoosinteesiisii keessatti soorata qopheessuu biqilootaaf gargaara. Waljijjiirraa gaasotaatiif ni gargaara. Akkasumas bishaan gara naannootti gadi lakkisuuf ni gargaara. Soorata kuusuu keessatti illee baalli gahee mataa isaa danda'e qabaa jenne. Inni biraani baalli kun immoo caasaa karaa alaatiin gaafa laallu caasaa mataa danda'e qaba. Baala kana immoo gaafa murru keessi isaa immoo maal qaba kan jedhu laalleerra. Alli baalaa laamina, veenii, qarqara baalaa, hidda jidduu, utubaa baalaa akka inni qabu laalleerra. Keessa baalaa gaafa laallu garuu baalli baqqana sadii qaba inni. Baqqana epidermisii gubbaa, baqqana mesoofiliitii fi baqqana epidermisii jalaatii jenne. Kanaaf baqqanni mesoofilii immoo bakka gurguddaa lamatti qoodamu. Mesoofilii ispoonjiitii fi mesoofilii paaliseediitiin. Mesoofiliin paaliseedii bakka irri caalaa adeemsa footoosinteesisii itti raawwatudha jenne. Sababni isaa lakkoofsa kiloroopilaastii hedduutu achi keessatti argamaa jenne. Egaan barattootaa barnoota keenya guyyaa irraa asumarratti goolabna. Yeroo itti aanu garaagarummaa caasaalee baalaa jirmaa fi hiddaa qabannee amma wal arginutti nagaan turaa isiniin jechaa dhaamsi isiniif qabu ammallee dhibee yaaddessaa addunyaa kanaa kan ta'e vaayirasii koronaa irraa ofii keessan maatii keessan akka isin eegdan abdiin qaba. Kunis immoo akkamitti ta'a? Harka keessan yeroo yerootti saamunaadhaan dhiqachuudhaan wal dhungachuu, wal haammachuu, iddoo namoonni itti baay'atan dhaquu dhiisuun dhibee kanarraa of eeguudhaan ofii keessan maatii keessanii biyya keessan baraaraa isiniin jira. Nagaan tura.